Suuraan qananii kunis ammas dubbii kan biraa fidee dhufee jira jechuudha. Yerootti wanta haaraa tokko fidee dhufa jechuudha. Waa'een qananii kun suuraan ishee ammas kan biraa baheera. Yeroo darbees kan biraa kan akka waan reebamtee tumamte wayii agarsiisu. Har'as suuraan gadi bahe kun akka baay'ee tumamtee reebamtee boossee fuulli ishee amma babbadutti kan agarsiisu tokko gadi bahee galgala uummanni wal fixaa bulee jechuudha. TikTok irratti waa'ee dhugaa ishii dhoskuudhaa fi maal kan jedhu oromummaa kan biraa dhugaan kan biraa uummanni TikTok irratti jechuudha walintinii jechaa ture. Baay'een keessanuu dhageessaniitu itti dabalatee immoo abbaan ishillee yeroo darbee dhufanii jechuudha. Dhugaa mucaa kiyyaa warri dhoskuudhaaf yaaltanii nurraa dhaabbadhaa du'a lamaa nutti hin murteessinaa akkas nutti hin faradiinaa jechaa turan jechuudha. Du'a lama yeroo jedhanii namatu itti dabalamee du'a osoo hin taane du'a lama yeroo jedhanii dhugaa mucaa kiyyaa hin awwaalinaa mucaa keenyas dhabnee dhugaa ishiis akka hin dhabne warri dhugaa dhoskuudhaaf yaaltan jedhanii egaa eenyu akka dhugaa mucaa isaanii dhoskuudhaaf yaale an hin beeku. Isaan waan odeeffatan qabu kanaaf akka isaanii to'achiin gahiin garuu waan tokko isinitti himachuudha. Waan inaaffaanii nama godhee waa'ee qananiifaatti nan deebi'a. Inaaffaa waan nama godhee namichi jechuudha. Abbaan manaa haadha manaasaa mucaa waggaa 11 mucaa durbaa mucaa waggaa 11 jechuun laala nama guddaadha. Waan hundumaan beekti adda baastee jechuudha. Mucaa kutaa 5 barattuudha. Mucaa waggaa 11ti. Ishee duratti haadha isaa sababa inaafuuni maal akka inni godhe amma lubbuun ishii darbutti osoo mucaan sun teessee ilaaltu jechuudha haati. Inna waa'ee inaafaa maal akka nama godhu maalirraan akka nama gahu ija nama jaamsa. Dhiirri tokko sitti ni inaafa taanan yeroo baay'ee inaafaa kanannaa jedhanii waan nama jaallatuuf namatti inaafaa jedha. Namni baay'ee waan si jaallatuuf sitti inaafaa yookaas immoo waan si jaallatuuf sitti inaaftii jedhama. Hiika akka kanaatu itti kennama. Ishi namni si jaallatu tokko immoo akkamitti hammati duututti si tumaa yookaas si waraana si jaallata taanan jechuudha. Anaaf hiikni isaa fi taateensaa tasa walitti naa dhufaan jiru jechuudha. Nagaa waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamtoota hordoftoota akkam jirtu nagaa keessanii. Ani nagaa koo galata waaqaa ta'u hundi keessan baga jiraattan baga har'a geessanii egaa amma kan isinii fidee dhufe jechuudha. Waa'ee qananiifa boodarra haasa'a. Garuu wanta kana isinitti himachuudha. Dhiira tokko yeroo namatti inaafu jarri kun lamaanii bakkuma tokko hojjetu turanii kaampaanii keessa hojjetu turanii lamaan isaaniillee kaampaanii hojjetu. Bishooftuu jiraatu kaampaanii idduma sanaa hojjetu. Kan isaan jiraatan immoo kaampiidha. Kaampii jechuun hojjetanii idduma sana deemanii jiraatu jechuudha. Bakkuma tokko jiraatu jechuudha. Mana ofii isaanii osoo hin taane kaampaanii sanaan jiraatu jechuudha. Isa booda jarri kunii atuma hojjetanii walitti dhiyaatanii wal fuudhanii mucaa tokko mucaa durbaa godhatan. Egaa namni kun garuu haala sana keessatti isheen xiqqoo ishii achi keessatti xiqqoo aangoo qabdi. Mana sana keessatti bakka sana keessatti aangoo qabdi. Namoota baay'ee faana wal quunnamti sababa aangoo qabduu fi nama baay'eetu isheetti dhufa. Nama baay'ee faana haasofti. Namni kun immoo bakka maal akka ta'e hin beeku baay'ee itti inaafa. Baay'ee garmalee tokko itti inaafa. Kanumaaf jecha maal godhaa? Isuma isheen sababa hojiitiin namoota quunnamti. Baay'ee sababa hojiitiin quunnamti bakka hojiitiin namoota baay'ee quunnamti. Kanas kan ishee godhe hojii ishiitu namatti ishee fide haala kanaanii. Namni kun immoo maal akkamitti saayidii akkamiitiin akka laalu ga'isatu beeka. Bakka sana dadhabnan dhiisee bahe. Hin dhiise hojii ishee faana akka kanatti namoonni yeroo haasa'aniif maal mari'atan maal kana ilaaluu dadhabeetu hojii dhiisee bahe. Hojii dhiisee bahe mucaa tokko godhataniiru. Kanumaan walitti bu'iinsi isaanii jalqabee innoo biyya warra isaa deemee Arbaa Minci jechuudha. Arbaa Minci jiraachuu eegalee biyya warra isaa jiraachuu eegalee ka'eetu addaan bahan jechuudha. Addaan bahan bakka ofishaalii godhanii waliigaluu dadhabnaan addaan bahan. Booda yeroo muraasa taa'ee isheen baay'ee ijoollee mucaa kanatti dadhabdee guddistee maal jettee
garuu citaa hin gargaara mucaas dhufee hin ilaala erga addaan baanii jechuudha mucaasaas ilaala intala isaa jechuudha waan tokko siin gargaara garuu itti dadhabee kan guddisee haadhaadha booda maaltu dhufa haati mucaanii abbaa jechuutti kaate abbaa mana barumsaatti ijoollee abbaa argiti iddoo tokkotti ijoollee abbaan koo faana maaliif iddoo tokko hin jiraattan isin abbaan koo maanu bira hin jiraatu jettee gaafachuutti kaate mucaan jechuudha booda innillee jechuudha namichillee abbaanillee isaan faana jiraachuuf fedhii godhatee bakka jaarsummaatti argachuu barbaade isiniin gargaara isiniin kiisaa isin faana jiraachuun barbaade kee araara nama ergatee araaraman isheenis mucaashiitiif jettee gaaffii mucaashiitiif jettee nama kana faana jiraachuu eegalan deebi'anii jechuudha. Isa booda namni kun garuu erga deebi'ee dhufe maalidha seetanii namoota hundumarraa sheekute. Ollaaf ollaarraallee sheekute deemtee akka buna dhugne. Namoota duraa rileeshinii qabdurraa sheekute. Hiriyoottan ishii warra dubartootaa fa'aa irraa kute. Bakka baay'ee tokko asaqaayee jechuudha baay'ee rakkise mana keessatti. Booda guyyaa gaafa lubbuu ishii baasu maal godha? Gaafa sana galgala irbaata nyaatanii kan hundumaa mucattii haasaa baay'ee mucaan guddoodha mucaa waggaa 11 jechuun ijoollee waggaa 4-3 amma hinaasofti isheen daftee qaramte. Irbaata seeruma qabeessaan irbaata nyaatanii booda isheen immoo mucaa ishiitii fi hojii manaa hojjetti daftara ishii ilaaltii fi ture inni gaaffii akkanaa gaafachuutti ka'e natti mi'e jedhe jalqabe natti himuu dandeessa natti mi'e maal sitti mamaaloodhanni jettiin natti mi'eetu bakka akkuma shakku waan shakkiidhaan waan isheen oskaadhaan akkasii maali waan akkasii itti dhiyeessa jechuudha. Maal jettaa itti gaaffii itti ta'aa jira sheetti ammas maalidha waan itti na gaafattu kun eessaa dhufee sitti mama maalidha itti kanuma kanaanii isuma mana keessatti walitti deddeebisanii wal caqacaqanii iyyiteennaan jedhan iyyiteennaan mucaa kee kanan dura ajjeesaa jedhe iyyiteennaan xis jetteennaan mucaa kee kan achi itti dabala jedhe jechuudha. Mucaanis kana dhagee hafuura raafuun baafattu mucaallee zim in sodaatte haatis akkas booda osoo mana keessa akkas jedhaniiti mana keessatti tuma maal jedhanii duubaanituma jala akkas siqtuun kuftii jedhan duubaan jechuudha. Bakka kaate sodaatte duubaan jalaatuma deemtu soofaatti buutee kaate lafatti kuftus achitti booksiidhaan tokko lafumatti gadi deebisaa jechuudha akka isheen hin kaane isa booda irra taa'ee morma ishii qabee karaa duuba ishii kanaanii iddoo baay'ee ishee waraanee hamma lubbuun ishii keessaa bahutti eegee gara naannoo sa'aatii 2 galgala keessa jedhame mana sana keessaa bahee sokkaa jechuudha. Erga inni sokkeeti kan mucattiin sun iyyite dura yeroo inni waraanullee iyyanii turan akka inni waraaneeni haatis iyyite mucaanillee iyyiteetti waan nama dhibu immoo yeroo sana keessa guyyaa sana kuwaasii jira jedhan yeroo haasaan obboloonni ishee jechuudha. Kuwaasii jira ture ijoolleen dhiiraa hundumtuu kuwaasii ilaaluudhaan mana keessaa bahaniiru. Ta'uyyuu garuu iyyuma tokkotu iyyame. Iyya tokko yeroo iyyamu immoo namni maal xiyyaa irra deebii dhaggeeffatamte akkuma keenyayyuu amma iyyamee keessatti maalidha irra deddeebi'ame yoo iyyame gadi ba'amamtiire booda namni kun akkana godhee hin badee mana sana keessaa erga inni bahee mucattiin iyyitee dubartoonni dhufanii maal jedhanii qe'ee sana keessaa fudhanii deemanii namichi garuu hin baqannee hin mallaxnes qabameera. Ergaa huma sana qabame. Naannoo sana jiru waan ta'eef qaamni dhidhiyoo qaamni seeraa yeruma sana qabamee garuu namni kun dubartii kan akkanatti lubbuu ishii balleesse. Baranuma keessadha baay'ee baranumadha. Dhiirri tokko sitti inaafataanan dhugaa waaqa an hiika isaan inaafaadha kennanii fi taatee inni ta'u maalidha yeroo baay'ee na ajaa'iba. Tokko miti nama jaallattu yoo inaafteen ajjeestaare nama jaallattu ko darbii jiraadhu jetta. Akkasidha waan sa'an akka ani itti yaadutti dhiirri tokko si itti inaafti taanan dhugaa waaqa balaa jechuun isarraa yoo hiiktellee isa hiiktellee nama biraa afaan akkati jiraattu siin eeyyamu. Lubbuudhumaan akkati jiraattu siin eeyyamu sitti inaafa taanaan dhiirra jechuudha.
Hinaaffaan baay'ee badaadha. እና baay'ee tokko nama ajaa'iba jechuudha. Suura